Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota fi hordoftoota Asaantii Food, akkam jirtu? Nagiya, jireenyi badhaadha? Ashama, harka fuune. Daawwattoota fi hordoftoota keenya qaqqaalii gaggaarii, akkam nagee qabdanii? Fayyaa qabdanii? Kan biyya alaa, kan biyya keessaa, kan fagoo, kan dhiyoo, nagee qabdanii numa jirtanii? Akka fayyaa qabdan, akka nagee qabdan abdii qabna. Nutis akkasumatti akka fayyaa qabnu, akka nagee qabnu, inshaallah abdii isinirraa, abdii nurraa qabdan, inshaallah Rabbi wajjii waan ta'eef. Akkami, naga isin jecha, har'a viidiyoo xiqqoo kan qabadhe isin dhiyaadhe. Viidiyoon xiqqoon tun maali jechuun keessan oolamu. Kanaafuu obboleeyyan kiyya qaqqaalii gaggaarii, nama lama, nama dhugaa malee kijiban beeyne. Nama haqa namaa hin xuyne. Nama namatti hin dubbanne. Nama yoomiyyuu taanaan daangaa namatti hin dabarre. Nama yoomiyyuu taanaan seelee haasawa dhugaa malee hin dubbanne. Nama lamaan kanarraan dubbachuu dhufe. Namni lamaan kun eenyu? Namni lamaan Shabalee Ooroo Tub fi Warqii Show. Eeywaa, jarri lamaan kun jara haqa malee kijiban beeyne. Kanaaf waan ta'eef har'a xiqqishoo haasoo isaan haasoon sanarratti xiqqishoo deebisaa xiqqoo kan nuuf fedheef. Maaliif akka taatan, Shabalee Ooroo Tub har'aan tana wanni jechaa jiru, Sa'iid fi Abubakar ni hidhaman. Mana hidhaa geesse. Harka diinaa kanne. Harka diinaa eega kanne booda Sa'iid ni dhibame. Mana hidhaa keessatti dhibame. Mee namni kun harka diinaa fuudhee nama geessee nama hidhee, inni Sa'iid keessatti dhibamnaan dawaa fuudhee geesseef. Bareeda. Nama siitee dawaas fuutee geessitee fi akka isaan ba'an jala deemtee gootee akkami? Mee xiqqishoo atummaan deebi'iifiif kennime naasiin jee. Namni kun bar, namni ati fuutee hiite kun nama bar heera ajjeechaatiin barbaaddu. Ee, almarra dubbii abbaa fakkaateetta Oromoon. Maaliif isin jaa kan beektaa? Shabalee yeroo tokko wanni kan isin jiruuf, atiin kun Oromoodha. Ilma Oromooti, sabboonaadha. Ijoolleen tun obboleeyyan kee qaqqaaliidha. Du'in gaddaa siif hin hime. Ijoolleen tun obboleeyyan kee qaqqaalii, wajji nyaatte, hiriyaa keeti. Arraan tana kaateeti osoo hin hubatiniif, osoo xiqqollee hin yaadiniif, ee nutiin kun Oromoodha. Oromoon kun aadaa qaba. Aadaa if danda'e qaba. Aadaa if danda'e qaba. Kanaaf heera qabna. Seera qabna, safuu qabna. Kanaafuu arraan tanaati. Osoo heeraaf hin dhiyeessin, osoo namatti hin himin, osoo hiriyoota kee kasii wajjin nyaatte, isaan lamaan kana qofaam hiriyoonni kee, hiriyoota kee hedduu qabda. Hiriyoota kee saniin osoo hin gahin fuutee kaatee harka diinaa neexe. Galatoome, baga neexe. Baga neexe. Achirraas deebitee ee jalaan deemu jira. Waan isaan irra geenis qubaan qabaa. Sayid dhibamee jira. Dawaas fuudheetifin itti geessuuf jira. Jechuu kee kun akka hangam takka dhugaadha? Mee ati deebiif kan nama tokko nama ajjeesuuf yaalii gootu, nama fuutee harka diinaa neexe. Fuutee ammaas inni dhibnaa dhibamnaan dawaa fuutee geesseef. Dawaan ati geesseef san ka ajjeesu moo ka akkam godhu? Ee, arraan talagaa mana hidhaa keessatti du'ee jechuudhaaf dawaan fuudhee geesseef jettu maal dhaabbatteeti? Dawaa maali ka geesseef? Inni noo hangam takka abdii sirraa qabaateeti dawaa ani geesseef jetsan sirraa fudhate? Ijoolleen tun jechuun ijoollee qaqqaalii, ijoollee gaggaarii, ijoollee haqa nama beektu, ijoollee safuu beektu. Ijoolleen tun jechuun ijoollee guyyaa duraatis isaan sababa ati seene ee manatti dhuftee ee ni beekta haa sa'adaa qaalii san, Warqii Show, taaqa malee hin dubbanne. Ijoolleen obboleeyyan siiti. Sababa san isaan seelee si gaafachuuf bakka dalagaa keetii si dhufa malee lolaaf sitti hin dhufne ijoolleen kun. Lolaaf sitti hin dhufne. Osoo afaaniin dhaabbatanii si wajji haasawanii ati utaaltee hadiida fudhatte. Lubbuu abbaan hin daafaan eenyurraa daafa'a? Firraati daafaan ijoolleen. Shuguxii baga si baafatan. Isaan tolaaf si dhufanii siin lola jijjiire dubbii kana. Kanaafuu arraas fuuteeti seeree harka diinaa neexee dawaa jala geessite inni dhukkubsannaan. Mee ati yaadi xiqqoo yaadi mee hangam takka dubbiin tun dhugaa si fakkaatti. Ee ijoolleen tun Sa'iid kun jechuun jalqaba wannummaan dubbii tana kaaseewu siifi Sa'adaadha. Sa'adaa jaartii Abubakar haadha ilmaanii irratti maa heerumtaadha. Isii tana isii hiiki seelee na wajjin jiraadhuudha. Wanni isin jette. Sayid immoo akkamitti akkana jettaadha. Walittiin isarra araarseettee fuutee geeste. Achirraa isiin kaatee lola jijjiirti dubbii tana. Sila arraan tana isaa adaan san dubbii hin feene nama gaarii taate nama namaa yaadu taate eegaa boo Abubakar isiinis jaarteeti. Atiin anis jaartiteeti. Nu lamaanuu nu bulfatta. Isiin haa jiraattu. Anis ni jiraadha. Silaa guyyaa san jette isiin seelee Sayid miila irra kufeetii isii araarfata. Si galee Sayid miila irra kufee isii araarfata. Ammoon tamam kaateetu dubbii san sa'aadaa lola jijjiirte. Ooftee kaatee isiin tun intala Oromooti atiin kun ilma Oromooti. Seelee fuutee diina mana itti fiddee manatti hiisiste. Sayidoo. Sayidoo bara hedduu ajjeesuuf yaalii gootanii. Ajjechuu ajjechaa hedduu yaalii irra fuutan. Haa guyyaa saniis harka diinaa eexaniis harka diinaa irra rabbi baase. Amma asis deebitanii harka diinaa deebistan isin lamaanuu jechuudha. Harka waliin qabdan jechuudha isin lamaanuu harka wal keessa qabdan. Kana waan ta'eef ati saada warqii warqii shoo warqii shoo ati Hangam takka namaa yaadda? Hangam takka dhugaa dubbatta? Hangam takka seere namaaf yaaddee obboleeyyan kee sii ta'an Abubakarii fi Sayid. Nam tokkollee nu jidduu seenuu hin danda'u. Obboleeyyan keenya nama nu jidduu seenu nu jidduu bahaa. Nagaa keessan nu jidduu bahaa. Namni dhugaa isinii himaa jira. Dhugaa qabdan isinii himaa jira. Olola isin ooftan kana. Olola ooftan kana isinitti himu jira dhugaa. Dhugaan feetani. Kana waan ta'eef atis ni fudhattaa kee. Ee hiitan harka diinaa neexan. Ijoolleen hangam takka wal jaalti nagarre mee. Silaa isin akka yaada keessanitti shabalee ooroo tu ati. Sa'iidicha keessa dhiisteeti seelee Abubakariin gabbaaseetti. Ah naa gabbaasi siin jette isii siin jee naa gabbaasi. Sa'iidichi keessa dhiisiti isa Abubakar naa gabbaasi siin jette. Hin agarre mee ijoolleen jaalala isaanii. Abubakar waan jenne agarre meeshaan ta Abubakarii miti tiyyaa jedhe. Yoo duuti Sa'iidi murtooyte anis wajjin du'a jechuudhaaf. Maasha Allah. Hoo Rabbii walii isin haa dhisu. Rabbii umrii isin haa kennu. Abubakarii fi Sa'iid Rabbii umrii isin haa kennu. Ijoollee gaggaarii ijoollee qaqqaalii. Ijoolleen tun waa hedduu nama barsiisti. Waa hedduu barnoota isaan irraa fudhachuu qabna nuti. Warri isaan boodaaf oolu isaan irraa fudhachuu qabna. Ati hoo maal yaaddime? Gidee ijoolleen tun seelee Abubakariin baasa Sa'iidicha keessa haa taa'u jedhe. Abubakar immoo Sa'iid yoo hin baane anis hin bahu. Qadiyyaa Sa'iid hin qabu anis ni qaba. Sa'iid shuguxiin tasaatii mittiyya. Mee laal. Jaalle ijoollee tanaa laalme. Ati yaaddu xiqqollee. Yaa gowwaa yaa donqooroo. Ati eenyu gowwoomsuuf yaalii godhu jirtan sii fi sa'aadaanuu. Eenyu gowwoomsuuf yaalii godhu jirtan. Isin kijibni isin haasoftan kun maali? Kijiba dhugaa fakkeessanii dharaan deemu jirtan. Yoomiyyuu taanaan namni takka harka diinaan nama naqe. Seelee akkam jeen nama jala deemaa? Akkam naa godhaadha? Ajjeesha ajjeesaadha jechuudha. Egaa ajjeesaa ijoolleen tun akka achi keessa gad hin baane ajjeesaa. Ee jechuudhaatiif isaan akka jechaati as deebitee hordoftoota keetiin seelee ijoollee jalaan deemu jira qubaan qaba bakka isaan geenis waan irra geenis sayidis dhibamee jira fuudhee hin dawaa geessee fi hin yaaddu. Donqooroo xiqqishoo yaadi sammuun teessun nama sammuu qabati yaadi. Isaanummaan sanumee akkamitti sirraa fudhatan dawaa. Ijoollee jaalala beektu, ijoollee safuu beektu, ijoollee Mootummaa ijoolleen agarre harkan kanine yoomiyyuu tanaan harkan kanine. Ati masila akka yaada keetti maal yaaddeme? Haa Abubakar Sa'aadaaf gabbaafteeti si galee Sa'idicha keessa ajjeesta. Wanni akkanaa sirraan eegamu. Donqoortittiin sanoo obboleeyyan kiyyaa nuti obboleeyyan hin tol jaalannaa nuti kabajaa wayii jiraannaa nam tokko illee nu idduu seenuu hin danda'u. Akka namni isin jala deemee isaan jala deemee si galee ijoollee tana halli halli furmaata ittiin goone. Kanaafi akka namni isin irra dagatee isaanii baasu jiru jedhee isin irra callisu. Kanaafi as baatanii miidiyaa irratti nuti ijoollee jala deemu jira maama shabalee oor jala deemu jira inni baquba qabaa bakka isaan ga'e maal dubbiin akkanaa tun hangam takka isirraa fokkotti. Mee isinummaan deebi'a deebii fi hanna. Deebi'aati deebii fi hanna mee isin. Nama ni yaadne jettanii haasoftan maatu afaan qabne jettanii. Isin bar shakkiin sirraa qabaani. Silaa Oromoo taatani ijoolleen tun arra kaatee harka diinaatti hin seentu. Arra silaa gabbaatee shabalee Orootu nama hedduu beeka. Nama beekamaadha. Nama gaarii nama qaaliidhaas. Nama haasoo illee haasoo namaa beeku jenneeti yaanna. Ammoo silaa gabbee hiriyoonni isaa isa Abubakarii fi Sa'iid qofaa miti. Hiriyoota isaa ka biraa ni jiran. Silaa deebi'ee gaaboo ijoolleen tun arraan tun waan akkanaa nurra hojjette. Seelee maaliif akkanatti dhufanii bakka kee dalagaa kiyyatti shugguxii na baafatanii akka nu godhan naa gaafadhaa hojii. Ee waliin gattaan. Waliin gattaanii nama nama irraa ajjeesee namaa fixa. Dur jetti namni wal dhaba dur jetti namni nama jidduu fixa. Nama jiru wal dhaba nama jiru nama jidduu fixa. Ceetee ceetee fuutee harka diinaatiin dhoyte. Osoo Oromoon bal'oon tun jirtu. Kanaafuu ati irraan tana maal dhaabbatteeti fuutee harka diinaa geessitee maal dhaabbatteeti jala deemta. Heera kamtu si kana jala deemuu? Akka maal maal dhaabbatteetti naaf himee? Akka kam taatuuf jala deemtee na baasuuf yaalii godhu jirta? Si fi hattoonni akka keetii fandamoota warri ati beektuun. Hattoonni akka keetii san seelee ee an akkanaan jaati seelee ee ati akkan naan jii wanni akkanaa waan sirraa eegamu taatee kiyya dhugaa siima. Tamaam. Warqi shoo dhaga'i dubbii tani cufaa sii kaase sirraa kaate dubbii tani cufaa sirraa kaate. Ijoolleen tun arra qeensi yoo irraa cabe ta dura mataan irraa muramu ati. Ana ka mataa sirraa murus. Ijoolleen tun qeensi irraa cabnaan bahaa keessaa ijoollee jechuudha. Hin baasina. Waan takka illee jala deemina. Nuti nuti namni qaqqaaliin gaggaariin sabboontonni Oromoo kun jala deemnee ijoollee san ni baasna. Akka baasnus abdii qabna rabbii hojii. Irra daaroyne irra cilooyne ijoollee san hidhaa keessaa baasna. Hidhaa keessatti waaran ni bahan. Guyyaa bahan immoo bakka seentan sii fi shabalee ooroo tub laalidha. Goota qotadhaa goota san keessatti ammaan akka hin agarre gidee lolaa mishigii qotatan akkasitti qophaawaa lolaaf qophaawaa. Kana waan ta'eef ani dhugaa jirtuun isin hima. Mataa murtanii mancanan gurgurtan. Waan takka godhuu hin dandeessan. Dhugaa jirtu immoo isiniif hin kanna ni fudhattan. Haa keessani kun. Ammoo kijiba dhugaa fakkeessanii gabbaatanii miidiyaa irratti waan hin taane haasa'uu keessan sirnaan fakkaatu. Dhaabaa dubbii kanaa. Baha ijoollee keessaayis. Ijoollee jala deemna. Jala deemnee ni baasna. Insha Allah ni bahanna. Mahakama dhiyaatanii waraqaa isaanii nuti jala deemna. Ni baasna. Rabbi hojii. Kanaafuu shabalee orootu kijiba dhugaa fakkaatu kanaan hordoftoota seelee itti hin fakkeessin an dhugaan siima itti hin fakkeessin abadan tana fudhadhu waan feetus fidi si ilaalaas tanaafuu mataa qafoo sirri jiru kana maa namni kun ni yaada hanguma ati fakkeessitu kana namni akkasitti ee namni kun gaa dheengadda fuudhee ijoollee sana harka diinaa naqe seelee arroo maarra dhaabbateetti ijoollee sana jala deemee hin baasu ja'a akkuma ati yaaddu yaadan. Ati ma qofa malee yuunivarsiitii irraa baasan waan ati kalee baratte san nuti fagoo amata 10 dura bira dabarre. Kana waan ta'eef wanni akkanaa sirraan eegamuuti ijoollee tanarraa harka fuudhi. Fuudhi fuudhi. Yoon fuune immoo waan sirra ga'a. Ah waliin irra dhufna. Kanaafuu namni miidiyaa irratti dhugaa si himu kun seelee nama dhugaa si himu dhugaa fudhadhu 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 ni fudhatta. Akkanaan siin ja'a. Dhaamsi kiyya kaarra inni kana. Daawwattoota kiyya, hordoftoota kiyya, inshaallah kana fakkaata dhaamsi narra qabadhee dhufe viidiyoo illee isin dheereesse asuma irratti.